Yuuyyaa dhandharraaraas siin barbaadu jiraa meejachiif samii qabadhee kee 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 nun deemi baadiyyaa dheena. Awoo haasawaa qabdan baadiyyaa miti. Baadiyyaa san bikka isin dhaabbattan kana yoo fiddanuun dhaqu qaaxiraa afuriin qaba. Antiyyaafuu jechiin shirna jetteetiin mana keenya wallaalee firraa taa'uuf jira. Kottaa mee karaa mana keenyaa na galcha. Ati maal taatee qaaxiraa dila kana bulta hanga namni takka nama hedduu si ta'utti kolkolow. Amma nu kaasi oduu gammachiistuun nu qabaa bar. Oduu maali silaa? An oduu maallaqaa malee hin dhageewu. Aboo akkoon tiyya dahaba okkotee takka kaniin awwaalee jira. Kootuutii qotiitii baafadhuu fudhadhuu anna jajabaattee arra moo boruun du'aan beekuu naan jettee dhaamsanatti eeggite. Oduu gammachiistuudha bar. Maaluma odeessita billaa alayk nu kaasi gaa dubba maal eeyna? Taniin ja'u tanaa miiyyuu mataa danda'arraa ganaa rabbii miskiinummaa gahee nuun jee jira. Enough is enough. Let's go to baadiyyaa. Daddafiin hun deem osoo akkoon teen duune. Yaa Rabbi akkoon hanga bikka okkoteen san jirtu naa himtu akkan duune hadaraa sidhiifadhe nu kaasi yuuyyaa. Dadhabe ani kanaa ol deemuu hin danda'u. Qaaxiraa afuriin qabaa bar. Xiqqoon bikka kana firraa ciisaa na eegi. Obsi gaasa xiqqoon nu hafe baarzaafii takka bira kunnaan dhayine bar gaggagaa'e yoo xiqqoo turre waraabessi dakkan takkaa nu godha. Hin deemu hin deemu deemati. Dadhabeetiin jiraan qaaxiraa afuriin qabaa bar. Naaf beekami eega baarzaafiin takka nu hafteefuu ati deemna dura xiqqoo citaa kana gubbaa firraa ciiseetiin dhufa. Abooni beektaa mi'aati ni harrista. Harristee harristee bineensa bosonaa hunda fitti afeerta. Har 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 harrisa sasarraa hafuun deem. Foon illee silaa qabaatees nyaatanii nagaya. Foon hin qabdu waraaba taatu foonii fi lafee illee hin dhiisu. Aboon hin deem. Deem rabbiin na eega rabbi irraa kaayatiin rafaa rabbi jira. Dhugaa qaaxiraa jabduu akkaasii qaba akkam bakka akkana goona. Si duroo ol baheetiin harree fidee dhufee harreerra si kaayee si galcha. Hangasuu bikkuma san firraa ciisi. Rabbi si haa eegu. Haa adeem. Jaarsa harree irra kaayii waan himatu haa dhabuu jaan. Bakka dhufee. No, no. Oh my God! No, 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 no. No, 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 no. Innaa lillaa yuuyyaa kiyya. Hai aboo maali har'a maal taate hanga ammaa hin fixne? Aboo har'a hin beekne qaama keessaayis mirqaana hin qabu. Hojiinis na jibbisiisee jira. Akka takkattiin dabaabbaramee jira. Inerjii abbaa sadiin dhuge. Sanuma bakka firraayin walitti dhiisuuf deemu har'a. Aboo xafashaa inerjii dila kana dhuguu maatu siin ga'e shaayii ajaa'ibaa takkaa jiraa bar tan baala naachuraala adda adda irraa tolchamte birciqquma takka qaagoota faa jettee si dalagaa kee daleeda dipireeshina jettamoo dibbirtii dadhabbina qaama keessa si dhageemu dhiphina sammuu minaan minaamineeshin bakka waan takka hin jiru gammachuudhaan zanaa fataa jettee hojii kee hojjetta ati hin beektu. Aboo ani hin dhageenye eessaayin harkadhoo amma? Internal Health and Beauty irraa argatta. Aboo shaayii seetee shaayii ajaa'ibaa birciqquma takka qaloo gootee dhuyda fah jettee gammachuu qaama keessa if dhagayaa hojii kee xumurtee gammachuun gara mana keetii galta. Shaayii naachuraala dhandhamtee ilaaltee naa hin taatu. Waaw baay'ee das jaa ammumaan barbaada. Bilbili gaa duuba maal eeyda? Ammallee waan isiif hin himine jira. Shaayiin tun nama boqonnaa sammuu hin qabaanne tasgabbeessitee boqonnaa sammuu kenniti. Dhiphina sammuu adda addaarraa dipireeshinaa, istirasaa nama rakkina hirribaa qabus hirriba isaa tolchitee hirriba mi'aawaa raffisti. Digestive system namaatiis ni tolchiti. Akkasumas nama mirqaana qaama keessaa hin qabaanne takkuma dhuydhaan fah jee mirqaanee gammada. Mee atis haa laaliitii be happy happy siin jaa. Tole guddaa naa galatoomi. Nashaaxa shaashaa jettee gammachuun hojii kee yoo hojjechuu barbaadde, shaayii Internal Health and Beauty dhugiitii laali. Shaayii Internal Health and Beauty dhugumatti fah nama gooti. Shaayii kana namoonni barbaadan bikirraa argattan Ameerikaa, UK, Kaanadaa, Awustiraaliyaa biyyoota hafan hunda keessatti amma faffaca'aa jira. Bilbila keenya post isinii goonaa, achirraa nu bilbiluun ni argattan. Fayyaan faayaa, fayyaan dhabinaa, galatooma.